Gammachuu fi boontuun akkas waliin jedhan gaafa inni mana hidhaadhaa eekame isheedhaaf akkas jetteen. Sila jaalalli gameessa ilaalcha sinnan geessisuu argaa keetan yaada obsa onneen kiyyas nan teessisuu. Gammachuun sirba buukoo maalifan dhoksa dhugaa koo goota kiyya ija dheeraa baganaa baate gammachuu koo jetteen boontuun. Akkas jedha gammachuun. Dhuftee na ilaaltaa akka wantan kufee du'u jaalallee koo onnee kiyya keessa eenyu bakka keenaaf hin bu'u. Narraa hin mitikitu qaroon kee na ilaaltaa akka libsu jaalala dhugaa naaf qabdu jecha kamiin baasee si ibsu. Akkuma ati na ilaaltu anis cheechensi jaaladha. Akka ati na jaalattu eeyyee anis sin jaaladha. Akkas jettee boontuun. Eeyya kaayyaa gameessa koo gatii dhiiraa ilma aayyuu situ onnee koo keessa seenee homtuu sirraa ana hin wayyuu. Kanaafan halkan guyyaa fedha kee akka waliin darbinuu onnee koo qulqulluu beeka akka ijaan wal arginu. Ati anaaf waan hundumaa onnee koo walakkaa teessa baga nagaan wal argine baganaa baatee achi keessa. Akkas jedheen gammachuun. Jaalala dhugaa jiraatee anaaf jecha kuftee cabda. Eeyya sin jaaladha qashtii koo olmaa guddaa narraa qabda. Na baasuuf waan joororroo singoo guuttee baadhu. Sinan sagoo guutee baadhu na waliin turte waan ofii olmaa keetiif naaf jiraadhu. Akkas jette boontuun. Eeyyee waadadha erbuu dhugaa onnee keessa ati gamoo jaalalaati onnee koo walakkaa teessa. Bakka hundumaa akka maraa waan hundumaa si ilaalladha. Naaf jiraadhu miidhagaa koo bara baraan sin jaaladha jetteen. Ilaa jaalallee koo yaa simboo uumamaa waa'ee miidhaga kee akkam jedheen himaa cuftuu keetu jira onnee koo walakkaa kan biraan banamu homaan qabu bakka. Bareechee si uume amalli kee addaa boca miidhaga kee jaalalaan na waadda. Badhaasa kooti ati kan waaqni naaf kenne har'a yeroo hundumaa kan yoomuu hin moofofne. Homaan shakkiin qabaatin ani yoomuu keeti hundaa ol caalchisee onnee koo si feeti. Ani shakkiin qabu ati silaa kooti jaalallee koo jiraadhu sanyii warra mootii waliin jedhanii waan dhaggeeffataniif galatooma. Walaloon koo kana fakkaata. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni fi jaalatamtoonni ta'uu baga nagaan dhuftanii akkam jirtu nagaa keessanii. Walaloon kun isinitti tole laayik sheer gochuudhaan waliif qoodaa isiniin jedha. Warreen maatii koo hin ta'in sabskiraayib gochuun maatii nuuf ta'a nutti dabalamaa isiniin jedha. Warreen maatii kiyya taatan immoo laayik sheer gochuun yeroo hunda na jajjabeessaa isiniin jedha. Affeerraa kootii waan na dhaggeeffataniif galatoomaadha. Walaloon koo gabaabduu sanarraa waa xiqqoo ni barattolee abdiin hin qaba. Naganaaf ta'a ora baay'eedha.